Abbaa keenyaaf sagalee jireenyaa bara baraa isaanaa dhageessu. Nutis kan dhageenya hin jiraanne faarfattoota maqaasaa, dhaaltota mootummaa isaa akka ta'an Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru jenna. Maatii Waaqayyoo biyya keessaa fi biyya alaa iddoowwan garaagaraa teessanii qophii keenya galaa sanbataa daawwachaa jirtan ammas qophii keenya akkuma itti fufetti qophiin keenya itti aanummoo gara kutaa lallaba salaalee aanaa warra jaarsootitti nu imalchiisuun mana kiristaanaa qulqulleettii fi seenaa qabeettii Gu'aatsiyoon Maariyaam nu daawwachiisu. Obboleessa keenya Daaqoon Mulugeetaa wajjin imallaa imalli imala gaarii nu haa ta'u. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo amma iddoonitti argamnu iddoo seenaa qabeessaa fi ayyaana qabeettii iddoo adda taatee fi baroota hedduu kan lakkoofsite yoo xiqqaate naannoo waggaa 1600 kan lakkoofsite mana kiristaanaa seenaa qabeettii fi ishee jalqabaa akka taate kan dubbatamu keessatti argamni jira. Egaa manni kiristaanaa tuni eessa jettanii yaada keessaniin tilmaamuu dandeessu? Mana kiristaanaa yeroo jalqabaaf guutummaa Itoophiyaa keessatti dhaabbatan keessaa isheen sadaffaan 1-2 jedhame sadaffaa irratti kan dhaabbatte mana kiristaanaa kana. Ammas eenyu isheen laata kan jedhu sammuu keessatti gaaffin kun deddeebi'us mana kiristaanaa qulqulleettii fi seenaa qabeettii Gu'aatsiyoon Maariyaam jedhamte dubbatamtuudha jechuudha. Egaa achi keessatti argamnee jirra. Manni kiristaanaa kun seenaawwan gurguddaa fi dinqiiwwan gurguddaa kan raawwattee fi baroota hedduu kan lakkoofsiste akkasumas qorumsawwan hedduu kan dabarsitee fi yeroo ammaa kana keessattis immoo dhaloota ammaa kana keessa jiraanne rakkoon isheen qabdu maal fakkaata kan jedhu egaa bulchaa mana kiristaanaa ta'eenis ta'e akkasumas immoo warroota as keessatti tajaajiltoota as keessaatiin kan daawwannu ta'a hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu waan qabnu hundumaa rakkina ishees gaarummaa ishees raajiif dinqii ishiin hojjettes immoo akkasumas immoo seenaa isheen qabdu keessattuu fakkiiwwan qulqulloota ta'an as keessatti kan argamanii fi haalli ijaarsa gamoo kanaa maal akka fakkaatu kan isin daawwachiisu ta'a hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin ta'an affeerraa keenya mee hamma tokko guutummaa keessaa muraasa maaliif hunduma isaa kaasnee xumuruu waan hin dandeenyeef waan baay'ee qabdi seenaan ishee haalli ijaarsa gamoo ishee fakkiiwwan qulqulluun asirra jiran keessattuu baroota abbootiin keenya turan akkamitti fakkii qulqulluu kan akkamitti kaasanii fi barumsa isaan keessaanitti qaban qixii guddaa of keessaa qaban kan isin daawwachiisu ta'a hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin turan affeerraa keenya egaa Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u isiniin jenna.
Egaa kabajamtoota maatii Waaqayyoo akkuma jalqabarratti siin sarraatii jalqabne iddoo namatti argamne mana kiristaanaa qulqulleetti Gwaatsiyoon Maariyaam yookaan immoo Maariyaam Qarree Gwaa jedhamtee kan beekamtudha. Yeroo baay'ee kan ittiin waamnu beekna. Kanaaf seenaa qabeessummaan ishee egaa jaarraa 4ffaa keessatti jechuun waggaa 1612 yeroo ammaa kana kan irratti argamtu. Haala ijaarsi akkuma ilaaltanii egaa guutummaansaa mukaan hojjetame jechuun dandeenya haalli amma irra jiru. Manni kiristaanaa kun caalatti baroota baay'ee keessattuu bara yoodit gudit irraa jalqabee miidhamni guddaan akka irra ga'e keessattuu bara yoodit gudit jaarraa 8ffaa keessa yookaan immoo waggaa 1800 keessa kan ture. Yeroo sana keessattis manni kiristaanaa kun rakkoon guddaan irra ga'e akka isheen gubattee turtiin agarra. Sana booda immoo hayyoonni qulqulluun yookaan immoo tajaajiltoonni mana kiristaanaa mootonnis ta'anii mana kana deebisanii mana qulqulluu kan immoo deebisanii akka ijaaraniif sugara argachaa turanii waggoota 7 eega turtee booda immoo sana booda waggaa 10 jaarraa 15ffaa keessatti deebi'e immoo Ahmad Bitaatichi weerara mana kiristaanaa irratti taasisee mana kiristaanaa kana deebisee ammas 2ffaadhaaf akka gubatti agarra. Eegaa sana booda immoo mana kiristaanaa ammas mootota turanii fi mana qulqullummaatiif warroota sirriitti yaadanii fi sugashee warra barbaadanii fi eebbashee duris warra beekanirraati. Deebisanii akka ijaaramtes immoo asirraa kan hubannu ta'a. Amma yeroo ammaa kana kan arginu kun haala isaa kan hundumasaa haala ijaarsa mukkeenii kana gaafa ilaallu waggaa 140 lakkoofsiteetti jechuudha haalli amma deebi'eetti ijaarame yeroo 3ffaadhaaf jechuudha. Seenaan isaa kana fakkaata. Mee waan keessa jiran immoo ammas dabarree kan ilaallu ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti ammas akkan hojiin turtan isin akka argaman. Egaa daawwii keenyaatti dhufnee jirra. Daawwii afurummaati kun laphee keenya yookaan immoo lubbuu keenyaan kan daawwannudha. Akka ilaallu ammoo gubbaa isaatii kaasee hanga jalaatti yoo ilaaltanii fakkiiwwan qulqullootaa argina. Egaa fakkiiwwan qulqullootaa kana guutummaa mana guutuusaa keessatti marsaa isaa yoo ilaalle guutummaansaa manni kiristaanaa keenya hundeeshi bu'uurri ishee kitaaba qulqulluu akka ta'e beekamaadha. Kitaaba qulqulluu kitaaba 81 dhuguma dubbachuudha. Otoo bara kana keessa kitaabni jiraachuu baate osoo jennee kaasne fakkiiwwan kanarraa qofa kitaabni qulqulluu maal akka fakkaatuu fi guutummaasaa kaasnee guutuu isaatii irraa gaafa ilaallu tokkummaaf sadummaa Waaqayyoo akkasumas immoo kiristoos dhalachuu isaa haala jiruu fi qulqulloota hojiin turan jireenya inni dabarse biyya lafaa kana keessatti wareegamtoonni akkamitti akka dhufan duuka buutoonni akkamitti harka irraa fudhatanii fi seedaawwan darbe ayyaanota gurguddaa ta'an hunduma isaanii yoo ilaalu haalli hundumtuu achirratti qulqulleettiin dubree Maariyaam kitaaba qulqulluu keessatti akkamitti akka ibsamtee fi haala jiru hundumaa kitaaba qulqulluu 81 irraa argannuu fi keessattuu wanti nama ajaa'ibsiisu wanti nama dinqisiisu fakkiiwwan qulqulluuta kana irratti kan argannu seenaa guddaansaa maalidha jennee yoo kaasne haalli fakkiitti kaasan ogummaan yeroo sana ogeessonni fakkii kaasan akkamitti fakkii qulqullootaaf kabaja kennanii filannoon halluu isaanii keessattuu namoota bara kana keessaa qorannoo adda addaa gaggeessuu barbaadanii fi iddoo seenaa qabeettii fi bu'uura taatee akka argamtu mana kiristaanaa qulqulleetti Maariyaam Gwaatsiyoon tanarraati waan baay'ee hubachuu fi saayintistoonni ogummaa barbaadan ogummaawwan waggoota dheeraa barbaachuu danda'anii fi qorannoo deemsuuf fakkiin maal fakkaata akkamitti hojjetama icitiiwwan isaa maal of keessaa qaba jedhanii namoota yaadanii barbaadaniif burqaan saayintistootaa ta'uu kan dandeessu manni kiristaanaa kun dhugaa dubbachuudhaan kunuun ragaa qabeessaa fi guutummaadhaan kan argamtu har'as dhuguma guutuudha isheeni waan hundumaa kan qabdu akka taate asirraati fakkii kanarraa kan hubachuu dandeenyudha. Egaa fakkiinshi baay'eewwan keessaa muraasa gaafa kaasnu haalli fakkiin itti kaafameef icciitiin isaan of keessaa qaban duraa duubni fakkiin itti ka'uu fi akkasumas gubbaadhaan hanga jalaatti maal of keessaa qabanii akka jiranii kan irraati hubanneedha. Egaa kana fakkaata kan ittaan immoo kan wajjin daawwannu ta'a ammas laphee qulqulluuf laphee afurummaadhaan nu duukaa bu'aan affeerra keenya kabajaati.
Ega wambaye ilala ufni raka wambaye ega fajanu garba gudaki sa akafal anan warabu wakate seni charati ubatundan denya kanarga ufni kesati waga kumatokof ibajaka lakosti nusidaik amurasan wan simbra genyu ta ubatus wantu dink iwana dada mani kristana kun haluma ijar satirati jirenye kenya mala kafakatu fit senan biya kenya ukan mana kristana ortodoks tawaido itopian biya jenye gafakasnu itopian ortodoksi male muda chua kandan denya uga dubatuda amma argudan dechu amma kapti sadafarati kanan seni kasu wanti guddanu tidau annumo afurumma dalabbi afurumma tinakana dukabutan kanan seni afiru hala ijarsa mana kristana kana ukan gamu ka mana kristana kana gafalal mesunumti murtesati amma kun kamulatu kun barakenya soteti uga dubatudaf makasa dau ko tinduratti kanis dubatan kunimma daga da jechu dandesu tari daga addadda tira hojetami to jechu dandesu ataw male gutumma sakana gafalal ta lafati ke hanga dumat kanjuru kun mukatokoda mukarrati kan hojetami barasana kesa Ethiopian duguma dubbachuudaf barumsa addunya kesa tiro barannu gutumma Ethiopia dur percentin afurtamni bosonan kan ubifame jenne yero dubbanun agenya kesa tu barum barnota geografi kan barnota hawasa gubbaratti ega kuni manni kristiana biyi Ethiopia kuni mukkena kana kan qabdufi ogumman shen qabdummo kesatu ogumman ijarsa mana kristiana kesati rawocha turtefi akkam turte qaromin Ethiopia mal fakkat duguma Ethiopian jalqabaratti biya guddofi angafataate qaromma danis kana sheqittato dalli ilmina masati kesati kamudate halli ogumman isan manatti ijaran kesatu kabajin sa mana qulqulumma dafkennan hala kana fakkatun bobboca kana fakkatuni bara teknolojin injirre kesati bara meshalin amayya injirre kesati manni kristiana oto mismaraton qabatin ilala halli gubbar jalakaase hanga gubbat akkamita ka walqabacha ufis bobboca kesati rukanafi meshalin amayya barakana kesa bobboca basani midaginafi akkasumas kinnan tokkoton jiratin manni kristiana mukashe duwa dan muka tokkon kesati qabatte gubbadan boti akkamita ka debitufi halli jiru hundumtu amma dabaredan mukeni mudatan kuno kanimmo halli sensa balbala kuni hojjetame duga dubbachudaf akkamitto hojjetame namajechisisa dinqi dajechud kana jechuudha waluma galatti nu tamma dinqi barbaanne maali ni dinqi jenniga fakas akkasitto hojjetamun kuni dinqi caalu akkateen agarra ega kuni mukada mukarratto hojjetame yokanimmo xaawla yokan saanqa jenni kan taasumsan attirati muktokkichi hamma kana dheerate attirati bocame yerobo furdina hamma kana ga'un e fuldura saatenimmo dabare dan wallege mana kristiana kamitta ka ibsu danda'uni hala kanan ijarrame argenega kuni dinqi hunduma caalu jenni dubbachu kan dandeenyu ega manni kristana kuni seena akasi kana kan qabdu kesatu balbala saga falaltani lalami balballi kuni walitti karukuta mitontein uf masati akuma jirutti tokkumma qabate gamananis gamasinis ogumma barakana ammayyumu qarominan alet kanunduma qabate kanu existe fi iddo seena qabetti ugadu bachu daf barakana kesa manni kristana oto halundumto mijate turizimi daf Ethiopia gutu kan kaste iddo sidurati debisu akadendes asirra kan hubaneda mekan biratimmo senashe akkam turtefi amma kanunduma qabatte sena kanunduma gudum fatte nu egdus rakko mana kristianammo aboti burchinsa burchito mana kristianerra kan hubannuta me garasti dabarremmo devina ammas lapekesenin dukataan afira kenya kabajati isinis lapekesenit wan qabatten qabadda gafin gafatamnu fi devinuti devisnumo malaka fakkatu mana kristiana warunduma ngutamte jirtukun rakkinishe ho malilata menuttimi yona jitten aboti rakkan dagenuta garasuma devu ti warra kaleessa qofa homa simbeeknu kanaaf dhaloota durse dhaloota darbe sana gaafad dubbi abbootiin keenya qoratan beekuuf carraaqi isaan kan si barsiisanii fi kan sitti himan sagalee silaphii isaanii keessaa baasanii kan sitti himan miti kitaaba iyyoob buqannaa 8 lakkoofsa 9-10 Nutis dhaloota nu booda dhufuuf akka dabarsinii laannuuf isinis waan abbootiin keessan isinitti himan waa'ee seenaa mana kiristaanaa qulqulleettii fi seenaa qabeettii maariyaamii guwaa xiyoon yookaan maariyaamii qarree guwaa jedhamtu tana
gabab sati nuttimami lagabe mister astray kef yalaw balalawin ezichu tantawit ala tariqo makanko magabe mister yeneta astray injedama bersisa qinefi bulcha mana kristiana qulqulletti mariami gwazoni bayinan yero bayi kandubbetamu jarraf raffaira egale abrafi asbahan motota aksumi fi yero sana kanturan abamana kristiana abuna salama kasati ibrahan papasi ethiopia isanjel qabati yero sanatti mototni fi papasi walfana imalun amara saint bakkejedamutti tadbaba mariam gojjemitti martola mariam ana qirqos akkasuma gamojji kana yommu qattamuran adu sodatani alkandema bulun washa mikael ebisani hundesani iddo sana buqatan acci yero bahan qarre kana gubba laga gudda laga guha jedamutu jira acci yommu gahan wajjihum jedan jedama afan tigrifatin bari'e jechuda burundi mate guh qaddada akka jechuti sanarra kaun makan guha tsion jedu akkala tamif abutirra tufitidan kubanni brahan qaddada sidu guha tsaba ወጆ እንግዲህ ጎይ ሆነ ማለታቸው ነው ጨለማው ታችን ቆላውን ተጉዘው ማለት ነው አፋፉ ሲወጡ በዚያ ጓሃጽ ይሁን የሚለውን ሲያሜ በዛ ጊዜ እንዳገኘች እና ከአባቶች ትውፊትና ታሪክ ተረዳ ነው ምን ያመንታቱን እሺ ከንዱሪ ካንቱርቴ እጋ ሴናኒ አቦቲን ኬኛ ደበርሳ ዳጋ ከንዱፍኒ ሴናንሺ በላዳ አጭቂሳ ega nanno aksumira cerkabanit jarar arfa kisat shi amanta orthodoxta do jeremtusan babelisay mudeman aksumira cerkabanit garana gara kibakan amanta orthodoxta do tana babelisay mudeman aksumira cerkabet tana qirqosinyo cerkabet achin martola mariam kanjeram gojjam kisat አጭት ሁንዴ ሰኒት መናመን ታሰን እጋ ገረና የሙጨያን እኒ ለግኒ አባይ ከንጀሩ ለገጉዳው አንተይፍ ወይንሰ ጉዳው አንቀቡ ዱሪ ጌጅብኒ ኮንኩላታ እንጅሩ አንተይፍ ለፎ ዴመን ገሞጂ ጉዳ ራይቹድ ወአ ጉዳ ቀባ ለፎ ቆራን አጀቹን አከ ኢምቡልክኒ አልከንዴማ ቡለኒት ይሩ ለጋ አባይ ጫኒት ጋራ ጉባ የሙጋን ገዳመ ቆሮንቶስ ዋሻ ሚካኤል ከንጀራም ሁንዴሰነቹድ እሰ ሁንዴሰነት ያው አጭቡቀተነት ራዋሌ የሙባን ቀሬ ኩባ የሙጋን ኢፍን ኢፌ በሪያጅራቹን ከናፍ የሮሰን ጎሃ ጽዮን ጀቹን ጎ ጀቹን ጎ ቀደደ ኢፍኒ ባጅራ በሪያጅራ ከንጀሩሰን ሁንዴ ሰኒት ጓሃ ጽዮን ጀደኒት መናአመንታ ከናስት ሁንዴ ሰኒቹድ ጓሃ ጽዮን ያው ጽዮን በክተኒ አምባ መጣጋ መቃሃረከኛ ተዋንቴፍ ኢፋ ሃረከኛ ድሮ ማረሚ ጓሃ ጽዮን ጀደኒት ሁንዴ ሰን ጃራ አርፈፋ ከሰት አብርሃ አጽባሃ ከንጀረመን ሞቶታ ቢያ ኢትዮጵያ ቡልቻ ካንቱራ ኦቦላወል ለማን ኢሳንሰን አመንታ ኦርቶዶክስ ተዋዶ በበልሳ ኢጋ አንጎሳኒ አንጎሞቱማፊ አንጎሉማ ወልመዲ ቀበተኒ ዋንጀረኒፍ አመንታ በልሳይ ሙዴመን ከይሰቱ አባንከኛ አብርሃ ጽባዎችን እቹ አመንታ ኦርቶዶክስ ተዋዶ ተነ በበልሳ ገረና ዱፈኒ ገረና አርገድፈን ቦዴ መናመንታ ከነ እንዲሰን እቹ ኢጋ መናመንታ ከነ የሮሁ እንዲሰን ተጃጅለ ጉዳ ከና ቱርቴቲ ምን ክርስቲያና ሲና ቀበት ቲቪ ቡሌቲ ኡምሪ ሄዱ ቀብቱን አምባቄ አከደበችት እጋቲ ንቤከማ ቢዋይ ተጃጅለሺ ከሊሰፊያር ዳስ ሙፍካሳ ማልፈካቲ ጀኒ ጋፈንስቱሪ ተጃጅለ ጉዳ ከነማጀር ከሰቱ ጉያ ጉያ ደን ከደናን ቅዳሴን አደንጭቱ ጋጉቱ እጋ አቦቲወኒ ዱር ተጃጅሎት ባይ አቦቴውን ባይ ሊቃውንቶት ባይ ትችል ተጃጅለ ጉዳ ከና ጅርቲ ገዳሚ ደብረ ሊባኖስ
aane kan jirtu akka godina keenyatti mana amantaa tanadha mala tajaajila ballaa kennaa jirti jechuudha. Egaa mana amantaa tana keessatti tajaajila ballaa kennamaa tureera. Keessattuu manni amantaa abinna tumirti beetiin kan jiru, manni amantaa qinii tumirti beetiin jira, dhugguwaan jira, aqwaqwaamiin jira, manni amantaa qiddaaseen jira. Kun abbootiiwwan keenya bal'inaan tajaajila kana barumsa kana kennaati. Beektonni baay'ee asii ba'aa turaniiru, asitti barsiisaa turanii. Barumsa kanas immoo mana amantaa tana keessatti immoo tajaajila itti kennaa turaniiru jechuudha. Kun bal'inaan gaggeeffamaa tureera. Durattis akkan kaase qiddaaseen kadhannaan adda hin citu guyyaa guyyaadha. Kun waan tajaajila guddaa raawwatamaa tureera. Ammas garuu ammas adda hin citu. Manni kiristaanaa qulqulleettii Maariyaamii Guha Tsiyoon dinqiiwwan baay'ee hojjetteera jedhamee ni dubbatama. Eeyyeen dhugumas hojjetteerti. Isaan keessaa kan nuuf kaastan yoo jiraates jennee immoo gaafanne. Asitti dinqii baay'eetu ta'e. Yeroo dhiyoo keessa mucaan tokko dhufee qaroon ijasaa ifee fi deemeera. Mana yaalaa deemanii achitti furmaata dhabanii warroonni baay'een as dhufuun qabala qulqulleettii Maariyaamii Guha Tsiyoon dhuganii garaa isaanii keessaa bineensi baay'een akka ba'eefis ni beekna. Manneen kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo keessummoota jettee bakka seenan yommuu dhaban harka bal'iftee simattee beelaa fi eebuu isaan baaftee gatii malee iddoo fidan akka jiraatan eeyyamtee fi turte. Yeroo booda garuu harka ishee irraa quufanii eenyummaa isaanii kaleessaa dagatanii oolmaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo isaaniif ooltes irraanfatanii luboota ishee warreen isaan simatan ajjeesanii manneen kiristaanaa qulqulleettii Tawaahidoo isaan bulchiteef oolchitee fi jiraachifte ibiddaan barbadeessaa akka turan seenaan ni ibsa. Mana kiristaanaa qulqulleettiif seenaa qabeettii Maariyaamii Guha Tsiyoon tanahoo xoofoon gidiraa kun irra gaheera jennee gaafannes turre. Jaarraa Arfaffaa keessatti egaa manni amantaa Ortodoksii bal'inaan akka biyya keenyattis akka naannoo asittis babal'achaa tureera. Amantaan kiristaanaa isa booddee qormaanni yeroo Yoodit Gudit jedhamtu yeroo isaan manni amantaan tun Yoodit Gudittiin gubamtee balleessanii ture. Yeroo isaan qormaata guddaa abbootiiwwan baay'ee dhumanii jiru. Manni amantaa kanallee gubanii ture. Kun qormaata guddaadha. Ergas immoo abbootiin deebisanii hundeessan. Yeroo isaan abbootiiwwan tajaajila luboonni asitti qalamaa ajjeeffamaa turaniiru. Yeroo Yoodit Gudit. Niwaata qiddisaatiin baay'een gubachaa tureera. Biraannaan kitaabota adda addaa qulqulluu kan ta'an illee gubachaa turaniiru yeroo sirna san keessatti jechuudha. Ergas illee jaarraa 15ffaa keessattis Giraany Mahammad akkasumatti innis ka'ee yoo biyya keenya keessatti waggaa 15 amantaa keenya barbadeessaa akka ture, mana amantaa keenya gubaa akka ture, abbootii keenya qalaa akka ture, ajjeesaa kan ture ta'uu isaa ni beekama. Yeroo san akka fakkeenyaatti asitti abbootiiwwan keenya nuwaayota qiddisaatiin meeshaaleen tajaajila qulqulluu kan ta'an mana amantaa kana keessatti tajaajila kan kennan akka hin banne waarshaan jira. Goda kana jechuudha jasma jala. Darbeellee muka gaattiraa guddaa jira. Achi keessatti taabota dhoskaniitu akka hin gubanne jechuudha. Meeshaawwan qulqulluu kan ta'an akka hin guban waarshaa keessatti muka keessatti kan baqa keessatti dhoskaniit jala baasanii jiru jechuudha akka hin guban muraasa isaaniillee jechuudha. Akkas gochaa turaniit egaa yeroo Giraany Mahammadis manni amantaa keenya abbootiiwwan keenya qalamanii ajjeefamanii qabeenyawwan mana amantaa kun barbaadaa'ee tureera jechuudha. Abbootiin keenya garuu waan murteessaa ta'an meeshaawwan mana amantaa kan muraasa hambisaniit jala baasanii jiru jechuudha. Ergasis qormaanni jiru maayinni keessattuu jaarraa bara 1967 dura manni amantaa tun gaashaa 96 kan ta'u lafa bal'aa qabdi. Lafa bal'aa sanaan tajaajila duratti caqasaa turre an akka mana amantaa nan mana barumsaa qinee timirti beetii abinnatti timirti beetiiwwan babal'aa
تجاجل بلّا أنجرو إسانيف لفظ أنا را تجاجل أرجتاتي في يد ما ترى إرجع سنة بركورة سجل جاتمي تربة بدي لفني كونتي بولا رفي مرافسم من نام تاكي لفشي كبينشي سامم تجر تجول إرجع سامم تبودي إرجعسي ركوكي سجل تتي إجا وعلى فتي كورة دو أولا كنتو تكو أرجتت إشيرتي في يد ما ترتي أفيدهم تملي لفنشي تكو إكتارا كوراني كان يتشارلي دا كان رتيس وري تجاجلا تاني سان كني أبوتيني لوبوني رودو أني دربان يولين ساني بكبرا كنجران في فيني فا أمريكا فا كنجران لفا باك إنيا تجتشاتي هاگا مالي نورو ما كان تورن سيراني رتكا مرتيسني باي جرو يتشور ناني ناني سايت بلاني منها من تاكن غافا كورا جا كوران كومانا ماف كورا لم سايت بلاني أركا كينيا تجلتيني جرو يتشور تكتارا كورا لما كان تو كناف ارغالف نشي ساممي مني من تاكن تجاجلوني كان ارغتان لفني جرو انتيف كالاوادي أمتارا جولي شيرا سسابميسان ميندا كفلا ماجرا يتشور إن إنسان تجاجلون ميندا تيكو يتشور مالي كهامت مينداني تجاجلوني منا من تاكي يتشور كان راكامت إيغا أغا غوتو يلي كداسين كرنان يغا غيفم مالي تجاجل أدنچيني اتفو فجر لبوتا ممكن تجاجلوتا نموتا مراسن دور بايو انتاني كوكوداتني تجاجيلك الناتورن اما غرو فرت في انيت تجاجيل باي وليرت قباتني تجاجيلك انا كيناجرني تجاجيل ادچتين جرو اتيفو فاجرا وانتيف كون ديغرس في قالاودي ميسين سمنا منتا كينرا غرمي كانن غلي ارغتي قفا كانون تجاجيلك انا غغي ساجرتي منا منتاتون اما يولال غلي غدان جرو مينداني تجاجلون تون باية تكارا هوجي قد هجتشون نوئي قتشون دوران ليرو لفق أباتو سان لفق عشاء سقلتمي جايرو قبات مني أمنتاتون عدد دوري تاتيت ولي تكابات تاتيت مني نامنتا إشي تنوجن جا وف جلتي بلچا تورت فاكينيا أبو غبرمان فسكدوس أبو يامنا كنجرامي چورا ጎልጄ ጊዮርጊስ ከንጀረም ገዳም ቆሮንቶስ ዋሻ ሚካኤል ሆሴ ባሎልድ ተናወልኝ ማን አመንታኩን ጋሻ ሰገልተም ይጃሳን ይረት ለፋ ቀበኝ በላዋን ቀብዱ ሰናን ተጃጅለ ከናቲ ማን አመንታከን ቡልቻ ትርቴትቹድ ከናፍ ቱን ኢዶ ጌዱታቴ ተጃጅለ ከነ ከናቱ ረሜራ አማ ላፍኒ ጥቃታ የጅራ ገሊን እንጅሩ ጅሬኛ ማትጅረቹድ ብዙ ችግር ደርሶባታል የዮዲት ጉዲት ግዜ እንደጠፋች ረኮን ሄዱ ረገሄራ ይሮ ዮዲት ጉዲት አከበድ ሰነቦ ደሞ አንበሳ ወደሚን አቆጭ ተምቴ አመስረዴ ቢዳን አመድ ቢታትቻን ጀራ ኩደሸነፋ ከሰኒ በድ እርገሲ ቱርቴሞ ረኮሌን ኩንዱምቱ ደበሪዳን እትዱዳኒ በረኩደሰዴ ጃተሚ ጃት አና ከነቲ ሙደመኒ ከንዱፈን ደጃሽማሽ ለዬ ከንጀደመን ታቦታጽዮን ፍደኒ የሙዱፈን ምነ ክርስቲያና ከነጃረኒ ታቦታ አካሲት ገልጨን ንዱበተማ አመገረውጋ ይበተኮ ፍርተማ ታትርቲ ምነ ክርስቲያናቱን ለፍቲ ቆቴቡላ ሞቱማን ጀዱስዱፍ ሱኑንዱምቱ ሐፊ ምንዳን ጥኑን ከንፈለሙሱን አበሚ ኩፈሙ ጀልቀበ ወንቲ ከንፈለን አበሚ ሮሰነቲ በርሶተ ሄዱት ቱሪ ፋይዳ ሳቲኒስ يمول بلقرني إلالو أتو مالي تجاجل توتو مراسة سنتو جباتني هجي أفت دبلني هجة مالي تجاجل توني حم سنة هنجران وانتت هنجراتا وان انجرف وريركنا دندأني جرانيس وان غهاك أباتني متي أما برسيسا كني كوفة جرا جتوني دندأما برمسي أقوى قوامي يروت يوكي ساتوري أما غرو هنجرو بكاسم بوني ማሊፍ ምንዳን ጋህን ዋን እንጅሬፍ አርጠሙ ጅሬኝ ቃሊ ተኤራ ምንዳ ሰልጳዳን በርሲሳ በረቴ ጋሪ አርገቹን እንደንደአሙ ጅሬኝ ልፋታዳ ማሊፍ አከዱሪ ምንደረኬ ሰናናአኒ ሐፋዮኪን ጉራሺ ጉራቹን እንደንደአሙ ጅሬኝ ቃሊ ተኡን
kun wanjiruf jireenyi qaalii ta'uusaatiin kanaaf gara fuulduraatti ni addufna kun hunduu dhabame bakka buutonni dhabamanii manni kiristaanaatuun ni cufamti jenne ihe hullu ixafaanaa tatachi ixafaanaa izzaggaal himidhamu manni kiristaanaa qulqulleettiif seenaa qabeettiin ayyootaan guutamtee turte sun har'a garuu gara abdii kutachuutti deemaa akka jirtu nutti himaas jirtu nutis ija keenyaan argaati jirra. Dooshee kaleessatti deebisuuf maaltu guutamuufi qaba jettu laata? Egaa kaa dhugaadha. Yeroo ammaa kan tajaajila bal'aatu jira. Luboonni mindaan isaanii xiqqaadha. Galiin mana amantaa keenyaa xiqqaadha. Kanarraa kaa'ameet amma sabakaa gubaa'een kun haaraadhaan erga hundaa'e waggaa 4 akkasi. Ergasii maayini kan jedhame piroojektii oolmaa daa'immanii hirmaannaa uummataatiin baazaarii qopheessinii galii sassaabneet hirmaannaa uummataatiin ogusuma ijaarreet galii xiqqoo fidaa jira jechuudha. Sanaan ala misooma addaa hin qabdu. Lafa qotamu hin jiru, galiin hin jiru, misooma biraa hin qabdu waan ta'eef akka keenyatti akka sabakaa gubaa'ee kanatti kana durallee karoora keessa galchineetti ture. Karoora waggaa 3 keessatti kan galchine tokko mana daabboo banuu, itti aansee mana oofcuu amma bal'inaan tajaajila hin kenna. Iddoon ishii iddoo murteessaarra kan jiru waan ta'eef jechuudha. Kanallee karoora keessa galchinee turre. Isa kabiraa kana dura keessattuu manni abinna tibirti beetiin yoo jiraate malee manni amantaa keenya banamuu hin dandeechu waan ta'eef achirrattis piroojektii horsiisa loonii fi suuqiiwwan xixiqqaa banneet galiisaa guddisneet mana amantaa isaanii fooyyessan jennee piroojektii 2 hojjenneet tokko hagar sibkatii keenyaaf abbaa keenya busuu abuna qosxoosiif tokko immoo maakalii fiichetti waldaa qulqullootaa dhiyeessinee turre bu'aa isaa eeggachaa jirra. Naanna'ee kana qofa otoo hin ta'in misooma bal'aa hojjechuun danda'ama. Iddoon ishii murteessaadha. Qabeenya albuudaa baay'ee jiru aanaa kana naannaa kana jechuudha. Qabeenya albuudaa irratti fakkeenyaaf mana jeessuu banuu hin danda'amu. Kuni galii guddaa hin fida jechuudha. Inni kabiraa akka hin kaasetti hormaata loonii sangaa gabbisuu, kanniisa horsiisuu kana kana fanillee misooma kana keessatti galchinee itti hojjechuu hin dandeenya. Karoora akka sabakaatti karoora waggaa 3 keessatti qabannee jira. Garuu rakkoo guddaan rakkoo baajatati. Nama fandii godhuu argame hojii san qulqullinaan hojiirra oolchuun hin danda'ama. Mana daabboo fa'aa oofcuu fa'aa jedhee duratti kaaseera waan ta'eef misoomawwan kana yoo hojjanne galii yoo arganne galiin argamnaan mindaan tajaajiltoota mana amantaa kana ni fooyyaaf jechuudha. Kana yoo ta'e malee mindaan isaanii baay'ee xiqqoodha. Akka carraa hammatu herreega isaanii, peeroolii isaanii, mindaa isaanii anatu hojjeta. Mindaan 700 kan kaffalamu jira. Guddaan 2000 jechuudha. Kanaaf tun immoo maatii qabataniit luboonni maatii qabu, ijoollee baay'ee qabu isaan qabataniit 2000. Daaqoniin 1,400. Margeetaan 1,500 kaffalamaaf. Tun guyyaa 1 torbee 1 maatii isaaniif tajaajila hin kennitu waan ta'eef rakkoo guddaa keessa jiraachuusaa hubanneet irratti hojjenne malee rakkoodha kan jedhu sanadha kanan kaasu. Hojiiwwan gurguddaan karoora keessatti qabattan kunneen abdii boruu mana kiristaanaa qulqulleettii Maariyaamii Gwaatsiyooniif ka'umsa isheef mul'ata guddaadha. Kana gara hojiitti jijjiiruuf eenyurraa maaltu eeggamaan gaafii xumura qophii keenyaati. Sirriidha. Abbaan ga'ee calqab sabakaa gubaa'edha. Maaliif rakkoon yoo abbaan iyyata malee waldaan hin birmatu akka jedhamu san sabakaa gubaa'een rakkoo jiru san hawaasaaf ibsa gochuu qaba jechuudha. Hawaasaaf ibsa gochuu qaba. Karaa biraatiin immoo piroojektiiwwan kana piroopozaalii qopheesseeti. An akka waldaawwan qulqulluu waldaa qulqulluu maabara qulqullisaanii kanatti maagara sibkata beekamtii abbootii qabeenyaa
warra kana kana yaadachiisuudhaan proojektii san hojitti akka jijjiiramu danda'u gochuun barbaachisaadha. Inni calqaba yaa'u sabakaa gubaa'eedha. Tajaajiltoota isaa wajjin ta'eet ijoolleen isaa abbaatii isaanii qabateet misooma kanatti galuu akka qabu kaasuu barbaada jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf amantaan aan hunda keenyatti dhalataa asis ta'ee dhalataa biraas ta'ee waan addummaan qabu. Kanaaf tokko waan ta'eef amma duratti akkan kaasetti miindaan tajaajiltoonni keenya xiqqaa waan taateef dhagaanii jiru waan ta'eef dhalataan asitti sanbata turtiitti guddatanii mana amantaa keessatti mana abinna turtiitti illee baratanii bakka biraatti deemanii abbaa qabeenyaa kan ta'an luboonni baay'ee jiru. Abbaan keenya yuunivarsiitii ijoollee barsiisan abbaa qabeenyaa kan ta'an baay'ee jiru. Isaanillee mana amantaa kana keessatti guddatanii jiru. Ijoolleen baay'ee mana amantaa kana keessatti guddatanii biyya alaas biyya keessaas kan jiran piroojektiiwwan amma kaasaa turre kan deeggarsa nu godhaniiti. Piroojektii sana hojiitti jijjiirreeti. Galiin mana amantaa kana fooyyeeti. Tajaajila waaqayyoo sirriitti akka gaggeeffamuu danda'u mana amantaa keenya akka eeguu dandeenyu asmarraan dhaamsa keenyaan dabarsa. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii keenyaa biyya alaaf biyya keessaas teessanii qophii keenya hordofaa jirtan dhibba bara baraa bitachuuf yoo barbaaddan gatii salphaan isiniif qophaa'ee jira jedhu abbootiin keenya. Gatii salphaan maali jettee yoo gaafatte ogummaa fi qabeenya biyya lafaa kanatti badee hafuun isa biyya samii bara baraa bitachuudha siin jedhu. Kanaafuu mana kiristaanaa seenaa qabeettii fi qulqulleettii Maariyaamii Gwaatsiyoon waan dandeessaniin gargaartanii mana keessan isa samii bara baraa akka ijaarrattan asumaan dhaamsa keenya dabarsinaa. Qophii keenyaarraaf qabanne xumurrees jirraa. Dhibba giiftii keenya qulqulleettii Maariyaamii Gwaatsiyoon hunduma keenya nu haa hirmaachisuu nu haa turu.